Kun Biiroo Barnootaa Bulchiinsa Magaalaa Finfinneetiin qophaa'ee kan isinii dhiyaatu barnoota Afaan Oromoo kutaa 8ffaati. Kan isiniif dhiyaatu sagantaa tokkoffaa mata dureen hiika jechootaa. Qopheessaan Caalaa Tarrafaa. Akkam jirtu barsiisaa? Akkam jirtu barsiistuu? Akkam jirtu barattoota? Baga bara barnoota haaraa nagaan geessan. Turtii boqonnaa keessanii haala gaariin akka dabarsitan abdiin qaba. Barnoota raadiyoo keenya haaraa hamma jalqabneerra. Barattoonni bara barnootaa kanan waliin turan barattoota kutaa 8ffaa kan ta'an barattuu Eebbisee fi barataa Eebbaadha. Barnoota kana erga barattanii booda tooftaa jechootaaf hiika itti kennan ni himtu. Jechootaaf hiika moggoo ni kennitu. Jechootaaf hiika faallaa ni kennitu. Barattoota, tooftaaleen jechootaaf hiikni itti kennamu maal fa'a? Gaariidha. Tooftaa adda addaatti fayyadamnee jechootaaf hiika kennuu dandeenya. Mee barataa kutaa 8ffaa Eebbaan tooftaa jechootaaf hiika itti kennan isiniif haa ibsu dhaggeeffadhaa. Eebbaa, mee tooftaa jechootaaf hiika itti kennan barattootaaf ibsi. Tole, jechootaaf hiika kennuuf tooftaalee garaagaraa fayyadamuu dandeenya. Tooftaalee kanneen keessaa tokko hiika jechootaa galumsarraa tilmaamuudha. Kana jechuun jechi tokko haala hima tokko keessatti itti dhimma bahamee hubachuudhaanii, fakkeenyaaf guyyoon maatii isaarraa handhuuraa fudhate hima jedhu keessatti jecha handhuuraa jedhuuf hiika kennuuf jechoota himicha keessatti duraa fi duubaan galanii jiran bira qabnee hiika isaa tilmaamuu dandeenya. Jechoonni maatii fi fudhate jedhan hiika handhuuraa nuuf ibsuuf nu gargaaru. Kunis wanti maatiidhaan kennamu maal akka jedhamu tilmaamuu nu dandeessisa jechuudha. Kanaafuu jechi handhuuraa jedhu hiika kennaa jedhuun akka walgitu hubachuu dandeenya. Kana malees jechoonni kallattuumaan hiikaan bakka wal bu'uu dandeenyaan hiika jechaa sanaa ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf haxxee jechuun gamna yookiin abshaala jechuudha. Akkasumas galmee hiika jechootaatti fayyadamuudhaan hiika jecha barbaanne tokkoo beekuu dandeenya. Tooftaan biroon hiika jechootaa ittiin beekuu dandeenya maappii hiika jechootaa fayyadamuudha. Malli kun jechoota waliin hariiroo qaban hubannee hiika kennuuf nu gargaara. Walumaa galatti jechootaaf hiika kennuuf tooftaalee adda addaatti fayyadamuun barbaachisaadha. Barattoota, tooftaalee hiika jechootaa beekuuf nu fayyadan hubattanii? Baay'ee gaariidha. Mee tooftaalee hiika jechootaa kennuuf itti fayyadamnu keessaa barsiisaa yookiin barsiistuu keessanitti himaa. Barsiisaa, barsiistuu, deebii isaanii irraa nuu fuudhaa. Sekoondii 30tti fayyadamaa. Galatoomaa barsiisaa.
Galatoomaa barsiistuu. Barattoota. Tooftaalee hiika jechootaa kennuuf nu fayyadan barsiisaa yookiin barsiistuu keessanitti himtanii? Ba'eessa. Tooftaaleen hiika jechootaa kennuuf fayyadamnu kanneen akka hiika jechootaa galumsa irraa tilmaamuu, jechoonni kallattumaan hiikaan bakka wal bu'uu danda'uu isaanii hubachuu, galmee hiika jechootaa fi maappii hiika jechootaa fayyadamuu fa'aa yoo jettan sirriidha. Barattoota. Jechootaaf hiika moggoo kennitanii beektuu? Gaariidha. Hiikni moggoo hiika walfakkii jechootaaf kennamudha. Hiikni jecha kennamu tokko jecha sanaan yoo wal fakkaate hiika moggoo jedhama. Barattoota. Mee yommuu barattoonni kutaa 8ffaa olaanaa fi jiituun mana barumsaatti yeroo boqonnaa isaanitti jechootaaf hiika moggoo kennuun waliin qo'atan dhaggeeffadhaa. Jiitu, mee kottu yeroo boqonnaa keenyaatti gaaffii wal gaafachaa waliin haa qo'annu. Tole, muka sana jala deemnee gaaddisatti haa qo'annu. Hiika moggoo jechuun maali? Jiitu, mee akkamitti ibsita? Hiika moggoo jechuun hiika wal fakkaataa jechuudha. Yoo akkas ta'e, mee hiikni jecha labata jedhuu maali? Labata jechuun dhaloota jechuudha. Mee amma immoo ati na gaafadhu. Leetoo jechuun maal jechuudha? Leetoo jechuun jireenya jechuudha. Kalaquu jechuun hoo? Uumuu jechuudha. Olaanaa, bilbilamee jira. Har'aaf nu haa ga'u. Tole, ka'ii gara daree haa deemnu. Barattoota. Barataa olaanaa fi barattuu jiituun yommuu waliin qo'atan sirriitti dhaggeeffattanii? Dansa. Mee amma immoo jechootaan isinitti himu qabachuun cimdiidhaan irratti mari'achuun hiika moggoo isaanii barsiisaa yookiin barsiistuu keessanitti himaa. Barsiisaa. Barsiistuu. Barattoonni jechoota amma isaanitti himamuuf jiran dhaggeeffachuun hiika moggoo akka kennan taasisaa. Qophooftanii barattoota. Giidoo. Haxxee. Malaaluu. Gadoo. Hallanyaa. Irraan isiniif deebi'aa dhaggeeffadhaa. Giidoo. Haxxee. Malaaluu. Gadoo. Hallanyaa. Daqiiqaa tokkotti fayyadamaa. Galatoomaa barsiisaa. Galatoomaa barsiistuu. Barattoota. Mari'achuun hiika moggoo jechootaaf kennitanii? Gaariidha. Jecha giidoo jedhuuf hiikni moggoo humna. Jecha haxxee jedhuuf gamna, abshaalaa fi qaruuxee. Jecha malaaluu jedhuuf ajaa'ibsiisuu yookiin dinqisiisuu. Jecha gadoo jedhuuf aaloo. Jecha hallanyaa jedhuuf kan dhuunfaa yookiin kan gulummaa jettanii yoo deebistan sirriidha.
Barattoota. Hiika faallaa jechuun maal jechuu akka ta'e beektuu? Misha. Hiika faallaa jechuun hiika wal hin fakkaanne jechuudha. Jechootaaf hiika faallaa yommuu kenninu hiika wal hin fakkaanne kennuu qabna. Fakkeenyaaf, jecha adii jedhuuf hiikni faallaa isaa gurraacha ta'a. Jecha furdoo jedhuuf immoo hiikni faallaa isaa qalloo kan jedhu ta'a. Barattoota. Mee amma immoo barattuun kutaa 8ffaa Jiituun waa'ee hiika faallaa jechootaa irratti yommuu barsiisaa Toleeraa bakka hojiitti gaafattu dhaggeeffadhaa. Barsiisaa. Barsiistuu. Barattoonni akka sirriitti dhaggeeffatan hordofaa. Akkam jirta Jiituu? Nagaa galata waaqaa. Akkam jirtu barsiisaa? Maal barbaaddee dhufte? Na barbaadde moo? Eeyyee. Waa'ee hiika faallaa jechootaatu ifa naaf hin taane. Qo'achaan ture isa naaf hin galiin naaf ibsituu jedheen gara keessan dhufe. Mee fidi maaltu siif hin galin? Hiika faallaa jechuun maal akka ta'e naaf hin galle. Hiika faallaa jechuun hiika wal hin fakkaanne jechuudha. Fakkeenyaaf, jechi ifa jedhu jecha dukkana jedhuuf hiika faallaa ta'a. Jechi ganama jedhu jecha galgala jedhuuf faallaadha. Haaluma kanaan miilli mataaf, dheeraan gabaabaaf, dugdi garaaf faallaa ta'u. Ahaa, jechi gammachuu jedhu jecha gadda jedhuuf hiika faallaa ta'a jechuudha? Eeyyee, mee haaluma kanaan hiika jechootaa walii faallaa ta'an kanneen biroo natti himi. Beekaa fi wallaalaa, gamnaa fi gowwaa, eebbisuu fi abaaruu. Amma ifa siif ta'ee jiraa? Eeyyee, amma naaf galee jira. Galatoomaa barsiisaa. Tole, yeroo biroos wanta siif hin galle na gaafadhu. Barumsa keetti jabaadhu. Tole, baay'een isin galateeffadha. Nagaan turi. Nagaan turaa. Barattoota. Barsiisaa Toleeraa fi barattuu Jiituu sirriitti dhaggeeffattanii? Gaariidha. Mee amma immoo jechootaan isinitti himu dhaggeeffadhaatii hiika faallaa isaanii barsiisaa yookiin barsiistuu keessanitti himaa. Barsiisaa. Barsiistuu. Jechootaan amma itti himu dhaggeeffatanii dabtara isaanii irratti barreeffachuun hiika faallaa jechoota kanneeniif akka kennan taasisaa. Qophooftanii barattoota. Subii. Haqa. Kalaawuu. Qashee. Doqna. Irraan isiniif deebi'a. Subii. Haqa. Kalaawuu. Qashee. Doqna. Sekoondii 30tti fayyadamaa. Galatoomaa barsiisaa. Galatoomaa barsiistuu. Barattoota. Hiika faallaa jechoota isiniif kennamanii barsiisaa yookiin barsiistuu keessanitti himtanii? Gaariidha. Hiikni faallaa jecha subii jedhuu galgala, haqa kan jedhuuf immoo dhara, soba yookiin kijiba, jecha kalaawuu jedhuuf fagaachuu, jecha qashee jedhuuf fokkistuu, jecha doqna jedhuuf arjaa jechuudhaan yoo deebistan sirriidha. Barattoota, barnoonni keenya har'aa kanumaan xumurameera. Barnoota keenya itti aanuun mata duree maqaa fi ibsa maqaa jedhu qabannee dhiyaanna. Hanga sanatti nagaatti barsiisaa. Nagaatti barsiistuu. Nagaatti barattoota.